Jirra jirtuu maatii keenya, maatii kaasishoo, nageenyi waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam nuuf jirtanii? Nuti nagaa jirra, galata waaqayyo. Isinis akka nagaa nuuf taata waaqayyo irraa abdii qabna. Naguma jirtanii, fayyuma keessanii? Nuti jirra, galata waaqaa. Har'a immoo maal qabannee dhufnee seetanii? Oksaanan viidiyoo waraabaa jira, kaasuun hin beeku, kaasuun buna nuuf danfisaa jira. Ani fi mucaan kee immoo teenyee jirra. Egaa kaasatu buna nu danfisa, viidiyoo hin waraabin naan jedhe, garuu waan hundaa bunas tumatee qoqopheeffatee jira jechuudha. Yamanaanis jirti. Innaa jamanaa funyaan irraa cabsee jira, garuu akkasumatti bakka bunatti buusaa jira kaasuun. Egaa amma kaasuun gabbabba egaa. Anii fi kaasuun mucaan kee anaaf leetiin teenyeerra, isatu buna danfisaa jira. Har'aa koottaa buna unnaa, bunni kaasuu qallaala mi'aawu sirriitti dhugaa kaa jechuun hin beeku, garuu bunni wanni kaasuun nyaata minamina yoo goe sirriitti mi'aanatti jechuudha. Kan jaarsa ofii waan ta'eef na fakkaate. Gurbaa waa kanaaf kinooti bishaan irra gootee jira, jabanaanis hin danfa. Ani fi mucaan kiyya immoo teenyee kana nyaachaa irra hin beektu. Maal akka ta'e warri beektan, paappayyee jechuudha. Kana nyaachaa jirra. Kaasuun kaa jamanaa duwwa nu taa'ee jira har'a jechuudha. Irtee. Ta'e. Inni akkasii siin jedhaa maatii keenya. Innaa paappayyee teenyallee fixachuu geenye, anii fi mucaa kiyyatu nyaata jechuudha. Bunni Ayyee, kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, kottaa buna dhugna, buna danfisachaa irra. Har'a akka carraa ta'e buna danfisu malee jedhee tanan jabanaa du'a ta'e. Jabanaan immoo akka carraa taatee wanni hin qabdu. Sagalee ol qabe. Jabanaan akka carraa taatee kan ittiin gadi buusan san hin qabdu. Maal jechuudha? Maali maqaan ishee? Irraa gattee kan hin qabdu jechuudha. Situ irraa cabse gaa. Maal jedhu iyyuu. Funyaanii mitiire? Funyaan jedhuuni, funyaan jedhani yookaan gara biraatiin immoo fincooftuu. Fincooftuu qabdu. Kanaaf buna dhugnaa koottaa isin jennaa, mee buna akka gadi buusu na laala. Duraan baadiyyaatti buna danfisaan ture. Amma mee har'a buusaa mee. Bunni egaa maaf ishiin isaanitti buustare? Buna dureessee qabaatti kan naqee, bunni akkanatti bu'a, laala, buna habashaa. Akkanatti bu'aa, dhumni koottaa. Jabanaan tun immoo, shiniin tun immoo akka carraa taatee. Kan mucaa keenya cabse. Warri foollee kaasanii jiraatan foolleen shinii afaan sharifaatiin dhugu jedhu. Nuti immoo shiniin yaa'u hin jirti. Beekatumaaf kanatti galgala waan taateef numa lamaan bichaadha. Kanaaf tanatti dhaffannee, bunni illee immoo qursii hin qabu. Maa qursii hafe? Bunni illee qursii hin qabu. Qursii qopheessanii ofumaa kiyyaa afaan akkanatti. Sagalee ol qaba. Ofumaa kiyyaa afaan buusufanii barbaade. Kanaaf haa dhugnu koottaayii isin jenna. Bunnis buna aannaniiti. Buna shaggaadhaa laphee namaa qabbaneessa. Kanaaf Bunni kee sukkaara hin qabu kaa. Ittoon go'atte. Soorii, sukkaara ittiin goone. Raafadhe nalaa babbaddee, duraan nan danfisa buna kana. Na harkaa babbaddee, amma waan dura waan godhaniif waan isanii maan kan illee xiqqoo guddate. Kanaaf akkanatti itti nadhe. Hara ittiin baay'isinii. Xiqqootti hin baafadhu, manatti hin itti nan baatin itti mi'aawu. Gaarii isheen jedhu, buna waliin gahaa irra, sukkaara waliin gahaa irra, sukkaara kun akkanatti waliin gahaa jira. Kanaaf haadhi nu koottaa buna galgalaa isiniin jira. Buna galgalaati. Bunni kee qursii maaf hafe garuu? Kursii ka'eetuma fuudhuu na dabbara. Kaatee fuusi dabbaree tama buna duwwaa unnaare. Ara qursi. Daanii fidi mee, ka'eeti qursii bunaa. Daanii deemee gaadaa seeniti, qursii bunaa fidi, kottu kottu kaa na Daanii dhaqi, qursii bunaa fidi, kottu kottu kottu, qursii bunaa fidi. Daanii ergaa irraa ajaja ga'eera waan ta'eef, daandiidhaan foqoqaa jira waan ta'eef, deemee ajajuu qabna. Ajajuu qabna. Kanaaf akkasiin hin jennaa, kabajamtootaaf jaalatamtoota keenyaa, viidiyoo immoo ganamaa tokko, viidiyoo samoona tana baluun piraankii wayii irratti hojjette tokko, viidiyoo sana daraa keessan hin laalinaa. Laalani. Hin laalinaayi. Yaa xiqqoo. Das na jedheen hojjenne waan ta'eef aariidhaan nan hojjedhe. Kanaaf ganama qursii odoo hin nyaatiin ani hojii lafan deemuu jedhee ganama odoo itti yaadin waraabde waan ta'eef baluun kanaaf ammaaf buna haa dhugnuu isiniin jedhaa. Buna dhugna kottaa. Buna dhugnaa. Bunaaf nagaan dhabinaa jedhamee warri keenya oolaa. Maqqammacha irra nu beeka. Buna akkamitti akka namaa kennan irraanfadhe. Kanaaf Buna kaanii namaan kennanii yare. namoota isin dursanii kanaaf bunni mi'aa akka ta'e hin qabamna. Waa xiqqoo sukkaara hin qabu. Hin qallatee bunni xiqqoo illee. Maali mo'aa keeti kaa? Bunni xiqqoo hin qallatee sukkaara illee xiqqootti hin taane. Daani qoy siifan qica siifis. Aannan sii fiduu? Bakka sigaa sukkaarri abdee sigaa maali kaa? Itti mi'aawuu dide abbee. Maankaa Sirriitti mi'aawu. Sukkaara kophaatti baxabbaxaa uugi kaa silaa goote. Yeetti ilaali isa achuma. Achuma taa'i. Achuma taa'i. Balleechuuf mii. Zoba laante. Naa. Deem. Deem mara. Kinoo Daaniillee gahee amma qorumsaa ta'e mana balleessaa jira. Mana keessa gad jedhe. Barri gaddaa waggaa tana garaa keessa cuncuun jira. Baran ammoo kunoo gadi bu'ee rabshaatti gad jedhe rabbashaa jira. Innis amma buna yoo namni dhugu inni aannan jechaa jira. Kanaaf kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya viidiyoo keenya kana share complete duet nu gochuun hin dagatinaa isiniin jenna. Sabskiraayibii jedhi mee kaasu. Kanaaf buna dhugaa irraa dhumu. Daanii. Waaw bunni keenya baay'ee gaarii dhugaa. Hunduma keessanuu jaarsa akkanaa sin haa kennuuf jaarsa akka kaasuu buna sinii danfisu kan ciisee sin qallabu. Sin qallabu jechuudha bakka ciistanitti anii fi mucaan kiyyarra immoo duraan yeroo hundaa nutu daffisaa. Har'a kaasuun nu daffisee jechuudha kaasuun nu daffisee. Kaasuu galatoom bunni kee dhugaa baay'ee tokko baay'ee waaw. Deemtu gadi gadi deem deem. Innaa unnee bakka kan biraa nu kenne kaa. Shinii immoo ani kanan jaalladha. Shiniiwwan shinii kanatti unuun jaaladha. Kanatti yeroo hundaa shinii kanatti unna jechuudha. Anaaf kaasu waan ta'eef shinii sadii irra goonne nama sadii waan ta'eef shinima sadii irra goonne itti unna jechuudha. Gisee tokko tokko immoo itti jabanaan galabbate galabbate. Ataarfi manta hin deemtu si kolfaa hin deemtu si. Balleessaan. Innaa akkasii maatii keenya buna lammataa kaasuun haga irratti nu deebisutti egaa masmara irratti nu eegaa isiniin jenna. Egaa kana fakkaataa viidiyoo keenya immoo sabskiraabii, laayik, sheer godhaayii nu jajjabeessaa isiniin jenna. Buna lammataa nu gahaa nu nu lammeessitu nu deebistu irratti. Innaa kanaaf bakka nagaa taasin jaalannaa baay baay chaaw chaaw. Viidiyoo keenya warri maatii nu taatan galatoomaa warri nu hin taane immoo maatii nu taa'i hisaaba ittiin kaffaltan waan ta'eef egaa kana fakkaataa mucaan keenya illee nu rabbashee jira nagaa ta'a. Nagaa ta'a nagaan bulaa horaa bulaa deebana. Bunaaf nagaan dhabina. Eshi eshi chaaw.